Inshallah. Subhanallah. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Amma ba'd. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا حي يا قيوم. باب في المجاهدة. بابا خنا كيستي بابا قبساوتي بابا أمالي اتججباتشوتي عبادة رتي قبساود عبادة رتي ججباتشو بابا تنورو في تدبنا. بابا خنا كيستي واي عبادة كيستي ججباتشو كيستي بابا نورو في تدبنا. قال الله تعالى رب قلته نجي والذين إسانوان جاهدوا ججباتا فينا عبادات يكيست عبادات يكيست ورين ججباتا لنهدينهم والله إسان كأجلتنا سبلنا خراخين إسان كأجلتنا خراخين يرتي إسان كأجلتنا ورين عبادات يكيست ججباتا ورين كأبساون خراك أجلو إساني فناجا رب سبحانه وتعالى. وإن الله رب قدان لمع المحسنين ور عبادة إسا تلچو ولينجرا أجد ور عبادة إسا تلچو ولينجرا رب سبحانه وتعالى. خناف نمني عبادة ربي خيست سنة الدمي في واجب يرود عن صلاته مسجد الصلاة يوجد جبات ربي سنرج على إفتسده سيد. وقال تعالى حمل ربي نلته نجي واعبد ربك ربي خي جبري حتى يأتيك هنگست دهت اليقين دوتي هنگست دفتو ربي خي جبري جبادو أبساي عبادة رتي هنگ دوتي ست دفتو عبادة ربي خي ست جبادو ربي خي جبري. وقال تعالى ربي نلته نجي أمالي وذكر اسم ربك مكا ربي خيتي دبنو وتبتل شتي إليه جم ربي تبتيلا شتين سدوغا جم ربي خيتي تشتي دوغا ربي خيتي تشتي هقاني في وابر بادوس هقاني في عبادة قوتوس هقاني في وهن تخيست ربي خيتي تشتي شتين سدوغا ربي خيتي تشتي أي انقطع إليه جرئسا شتي جرئسا شتي. وقال تعالى ربي نلتيني جمالي فمن يعمل نمني دلقي مثقال ذرة حاجة ميت إيدا نمني دلقي خيرا غاري حاجة ميزان ميت إيدا نمني دلقي يراه ني أركاجي ويا آخر ربي ني أغرسيسا تبريتش إذا كان يجو حاجة فري زنابيل تات حاجة ميت إلي تات نمني خيري هجته ني أركتا خنافو جباتشو قبضتك أو جته هن تفتين خيري جته هن تفتين براسين كتين أبساي اتقوا النار ولو بشق تمرة بكاكات مرات اللي تات رب صدات بدسان الران جابا إفباس إن صدات إن تفتين إقول لتات ربي قياك يا ماشي غرشي سلام. وقال تعالى ربي نلتيني جي وما تقدموا وان دبرفتن لأنفسكم لبوتيسني وان دبرفتن من خير خير الرا غار الرا تجدوه نأركتن عند الله ربي برتني أركتن والنيس اللبوتيسني دبرفتن غاري تكرر اللي مالي فنتان تجدوه نأركتن هو خيرا الرجال حالتين إقوسا تيسن قنة سنر حالة آلا تاتيني أركتني وأعظم أجرا أما اللي قلني إسا قد حالتين أركتني. قناف صداتين خيري جزي هجت ججبات فولدرا خيتي دبر فتشاجرتا ويا آخرا. Guyyaa boruu san si fayyaddi jechuudha. Wamaa tuqaddimuu, wanni isin dabarfattan, li'anfusikum, lubbuu teeysaniif, min khayrin, gaarirraa, tajiduuhu, ni arkattan, cinda Allaahi, Rabbi biratti, huwa, isii saniitu, khayran, irra caala, isii haala irra caalaa taateeni arkattanii, wa a'zama ajra, haala galanni isiitillee guddaa taheen arkattanii. Waqaala ta'aalaa, Rabbiin ol tahe ni je'e ammallee, wamaa tunfiquu, wanni isin khannattan, wamaa tunfiquu, wanni isin khannattan, min khayrin, gaarirraa wanni isin khannattan, fa inna Allaaha bihi aliim, fa inna Allaaha, Rabbiin guddaan, bihi, khayrii sanitti, aliimun, beekaadha, fayujaaziikum, galata isinii galcha. Jajjabaadhu, xiqqoo taatus hin tuffatin, khayrii immoo bira hin kutin. Salaataan haa ta'u, soommanaan haa ta'u, sadaqaan haa ta'u, nama gargaaruun haa ta'u, maxxanfachuun haa ta'u, khayrii waan gaarii taate jajjabaadhu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ifitti si dhiheessaa jechuudha. Wal aayaatu, aayatawwan, fil baabi, baaba kana keessatti, kathiirun, hedduudha, ma'luumatun, beekkamtuu tan taate hedduudha. Laakiin gabaabsinee finnee je Sheekh Imaamu Nawawi rahimahullahu ta'aalaa. Wa amma al-ahaadiithu, hadiisawwanirraa, fal-awwalu, hadiisni duraa, an Abii Hurayrata radiyallahu anhu, maashaa Allah, hadiisa babbareedaa mimmiidhaganaa jira bar. Allahu akbar, Allahu akbar, qoma tee keessa kaayadhu, laal, hadiisa akkanaa faa bira hin kutin, nyaadhu. An Abii Hurayrata radiyallahu anhu qaala, ni je'e abbaan Hurayraa, qaala Rasuulullaahi sallallahu alayhi wasallam, ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wasallam ni je'e, hadiisa qudsiyyiidha. Inna Allaaha ta'aalaa, Rabbiin ol tahe, qaala, ni je'e, man caadaa lii waliyyan, namni jaalallee kiyya, waliyyii kiyya xilaata godhate, namni jaalallee kiyya xilaata godhate, walii kiyya, faqad, dhugatti, aadantuhu, lola, aadantuhu, isa beeysiseetiin jira, bilharbi, lola isa beeysiseetiin jira. Waliyyiin Rabbii kami? Alladiina aamanu wa kaanuu yattaquun, warra Rabbitti amanee warra Rabbi dhugoomsu sani malee warra sheyxaanaatii miti jechuudha. Warreen jaalalloo Rabbii nama diin ulamaa'ii xuxxuynaan, akkuma agarru kunoo gaafa Mallas ulamaa'ii teenya Yaasin Nuuruu faa hoggaanii fi Ahmaddiin Jabal faa irratti jabeessee hoggaanii fuudhe hidhee, faqad aadantuhu bilharbi, lolaan isa beeysiseetiin jira jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Akkam godhe kunoo gaafa san booda Mallas ajjeeseetum san booda takkaa biitii teenya kunoo yoom nagaya argatte? San dura bar akka maleetti gabbaruu turanii bar biyya teenya keessatti, hatta hanga sharaa hunda dhaabaniif boo, ganda hunda keessatti Mallasiif namuu hin boonyeefi boo. Subhaanallah, agartee, seeruma nu godhe malee saniis waa kanaafi miti. Namni jaalallee Rabbii xuynaan khalaas, sheek xuynaan, ulamaa'ii xuxxuynaan, allaqallish allaqallih taqanqaq. Namni amma garii ulamaa'ii beekaa sheekuma nyaata, ulamaa'ii nyaata, namuma waa beeku nyaataa mi taa'e muxuq. Gaafa sanaatii fi Khaaliqni kee wanni akkana si dayyaramtee hulaan hundinuu akkana si cuccufamteef ulamaa'ii nyaachuu jirtaa bara. Kanaaf akkamitti si dabarti Rabbii wajjiin lolaa jechuudha. Man caadaa lii waliyyan, namni jaalallee kiyya adawwii godhate, xilaata godhate, faqad aadantu, isa beeysiseetiin jira, bilharbi, lola isa beeysiseetiin jira. Wamaa taqarraba ilayya abdii, laalme, namni tokko waliyyii kan itti gahuun kun laa masfartii Rabbiin kaaye hadiisa al-qudsiyyiin. Hadiisa qudsiyyiin kalaama Rabbiiti, Rabbi biraa dhufe, gama ilhaamaatiinis ja'anii jechuudha. Ilhaamaanii ergamaa Rabbiitti dhufe hadiisa qudsiyyi jechuudha. Duba Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa maal jaalaa? Wamaa taqarraba, waa hin dhihaatu, ilayya, gama kiyya, abdii, gabrichi kiyya. Bishay'in, waan takkaan gara kiyyatti waa natti hin dhihaatu. Ahabba ilayya, ka ana biratti jaaladhu. Mimma iftaradtuhu alayhi, waanin isarratti dirqama godherra waan takkaan na biratti hin dhihaatu ka akkaan na biratti jaalatamu jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Ka akkaan jaalatamtu ati salaata waajibaan waajiba gaggeessuuni, waan Rabbiin dirqama sirra godhe, haadhaa fi abbaa keetiif toluun, toltutti nama ajajjee hamturraa nama dhoorkuuni. Kanaani Rabbiin natti dhihaata, akkaan na biratti jaalatama jedhe, subhaanallah. Wamaa taqarraba ilayya, gara kiyyatti waa hin dhihaatu, abdii, gabrichi kiyya, waan takkaan, waan takka dalagee gabrichi kiyya waa natti hin dhihaatu. Ahabba ilayya, ka na biratti akkaan jaalatamu dalagee wanni sanirra caalaa kam, mimma iftaradtu alayhi, waanin isarratti dirqama godherra, waajibarra ka akkaan natti dhihaatu wannummaa. Wamaa yazaalu, waa hin deemu, abdii, gabrichi kiyya, wamaa yazaalu abdii, gabrichi kiyya waa hin deemu, yataqarrabu, natti dhihaachurraa waa hin deemu, yataqarrabu ilayya, gara kiyyatti natti dhihaachurraa waa hin deemu, binnawaafili, sunnaalee heddummeessuudhaan, sunnaa subii, sunnaa zuhrii, sunnaa asrii, sunnaa maghriibaa, ta ishaa'ii, ta leeylii, ta duhaa, akkasumatti illee soommana, sadaqaas, kanneen sunnaa heddummeessurraa waa hin deemu jee gabrichi kiyya, hattaa uhibbahu, hangaaniin isa jaaladhu. Garuu sunnarra caalaa maaliin si jaalata Rabbi? Waajibaan si jaalataa jechuudha. Waajibaani akkaan Rabbitti dhihaattu Fa'idhaa ahbabtu, hoggaanifiin gabricha kana jaaladhe, kuntu, ni tahaafi, alladhii yasma'u bihi, ka gurra sanniin khayrii dhaggeeffatu, khayriidhaan itti dalagu agartee, gurra saniin khayrii itti dhaggeeffatuun tahaafi. Kuntu sam'ahu, dhageeytiin tahaaf, takkaa gurraan tahaaf, alladhii yasma'u bihi, ka alladhii gurri sanuu yasma'u bihi, keeysan dhagahuun tahaafi. Wa basarahu, ammallee ijaan tahaafi, alladhii yubsiru bihi, ka isaan argu. Akkana jechuun waan gaarii malee waan hamtuu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isa hin garsiisu. Khayruma ija teetiin Qur'aanuma laaltu, waan halaaluma Rabbiin si garsiisa malee abadan ati sunnaa heddummeessinaan ijji tee haraam hin laaltu. Gurri kee haraam hin dhaggeeffatu. Muuziqaa hin dhageessu, ma'asiyaa hin dhageessu, hama hin dhageessu, kijiba hin dhageessu. Maali? Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gurra sii ta'a. Gurra ka ittiin dhaggeeffattu. Ija sii ta'a, ija ittiin agartu. Ammallee wayadahu, harkaan tahaa fidaa Rabbiin, allatii, harki sanuu, yabxishu bihaa, kan qabatuun, harka saniin kan qabatu. Gaarii malee abadan waan hamtuu hin qabattu jechuudha. Warijlahu, miilaan tahaaf, allatii, miilli sanuu, yamshii bihaa, ka isiin ittiin deemuun tahaafi. Subhaanallah. Wa in sa'alanii, gabrichi kun kiyya kun waajiba gaggeessee sunnaa heddummeessee, gabrichi kiyya kun natti haajamee harka isaa ol fuudhee yooniifi na kadhate jaaban Rabbiin, wa in sa'alanii, yooniifi na kadhate, a'xaytuhu, isaafin kannaa, waan na kadhate hunda nin kannaaf. Wala in ista'aadanii, yooniifi natti maganfate, natii sinaan je'ee natti maganfate, la u'iidannahu, wallahi isaan tiisa jaaban Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa, waan inni sodaatu hundarraa hun isa tiisaa. Rawaahu al-Bukhaarii, hadiisa kana Bukhaariitu odeesse. Aadantuhu jechuun a'lamtuhu, nin beeysise, bi'annii, ani, muhaaribun lahu, lola isa beeysise jechu. Ista'aadanii jechuun ruwiya, ni odeeffame, binnuun, nuun. Nuuniin qara'amee jechuudha. Wabilbaa'i baadhaan qara'amee. Istacaadanii nuuniin. Istacaadanii wabinnuuni istacaadanii jaamee jechuudha. Baa'i istacaada bii jaamee jechuudha. Istacaada bii jaamee kanaanis odeeffame. الثاني خلمفا حديث لمفا عن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم إرجم ربي الرأوديسي أنس بن مالك فيما يرويه عن ربه وان دمشاشة وليقل ربي إسا خيسا أوديسي خيست عن ربه ربي إسا ربي جباتي قدته وان ربي إسا ترى أوديسي خيست حديث قدسي الأقنيس. قال نجي ربي سبحانه وتعالى إذا تقرب العبد هقاني في قبرتي إهاتي إلي جمخية شبرا تاكو تكوكاني في نتي إهاتي جا ربين تقربت نين إهات إيه جمعيست ذراعا دنتما تكاني إهات سبحان الله. وإذا تقرب إلي هقاني في نتي إهاتي يوني في نتي إهاتي إلي جمخيت ذراعا دنتما تكيوني في نتي إهاتي تقربت نين إهات منه اتباعا بنا هر كلماتين نسدهادا بنا هر كلماتين نسدهادا سبحان الله نيتراني سدهادا. وإذا أتاني يوني في نتلفي يمشي حالي إني ديمون آتيته يستنين دفا هرولا في قات اتلفا جا رب سبحانه وتعالى. رواه البخاري بخاري تو أوديس. أكنا يجون ربي سبحانه وتعالى قبرتش توكو خيري هجة خيست يوني في إكوتك يوت إكوتك كنا هجتي خراء كمان نينك أجل شجي أمالي أني قبرتش خي خنا نين دبلافي يوت إكو أمالي سنرس دبلي سنرج على نماز دبلافي يوني في ناجد جبات درج على أنيستي إسان حسنات أنيس وهم دانو ربين isa cinaan dhaabbaddaa jechuu isaati Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Kanaaf jajjabaachuutu nu barbaachisaa jechuudha ibaadaa keessatti. رواه البخاري حديث عن البخاري أوديس. الثالث صدفا عن ابن عباس رضي الله عنهما ربين دلقا غاريسان الرهجلة قال نجي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ارجما ربي نجي نعمتان حديث عجائبة ألم ذهبات قمت كيس بريسي سنجابر إن شكين اتدلك مو قايدا سيكبا والله سنجا الدنيا في آخرة اللي سميل كيس مي تكت متنا مي تفيد مي ربين الدنيا في آخرة اللي تسميل كيس والله أنا في سن اللي ورد تفيد مي الدنيا آخرة اتملك وربنا هاقول رسول ربي صلى الله عليه وسلم نجان نعمتان كأنني لما جانبا مغبوب دقمو دجيلان فيهما نعما لمن تنخيست دقمو دا كثير حد من الناس المن مراتي كأنني لما قرقدو كإلمنا ما دقمي الرهدون ما تندقمي ها نعمتان كأنني لما مغبوب كان دقم فيهما يسيتنا خيث كثير من الناس الريدون ما خيست دقم الجراجير كما ربي صلى الله عليه وسلم. يا الله ميلال الرهدون نما هندا الرهدون نما الصحة فيا الله أكبر فيا الراتي فيا كبدا وياتك فيان سمر فودا فيان سمر فودا ما وياتك رسول الله عليه الصلاة والسلام. هل تنتظرون سني أيضا إجاب ربي سبحانه وتعالى واهن أيضا مرضا مفسدا ركبا كان قام اسم بلسو أيضا إجاب وني اسم دلقا غاري دلقو وياتك ركب ستي حاكما مجيبتا أتي فياك عبد الله ربي قبرو ديفتي بشننتي نياتي كوفتي waan feete laaqqatte ammoo fayyaa waa hundarra sii caalte nama sirra bareedaa. Nama sirra qabeenya qabu, nama sirra baala silxaanaa, nama sirra dandeettii waa hunda qabu haakima dhaqii ilaali. Wallaahi maal siin ja'a? Hogguma takka yaa Rabbi na caafi. Odoo Rabbiin hogguma takka na fayyisee ja'a. Fayyaa tana gaafata jechuudha. Ammoo laakiin namni odoo fayyaa qabu dagamee jira ibaadaa Rabbii irraa yaa obboleeyyan kiyya. Yaa Rabbi warra dagame irraa nun godhin. As-sihhatu wal-faraaga ammas raawwatiinsa qabaachuudha. Raawwatiinsa qabaachuudha. Kana keessatti namni dagamee jira. Raawwatiinsa hoggaan ka wanni takkalleen sin rakkisne jechuudha. ነፃነት ሆነህ ከቤትህ እንደፈለግክ የምትወጣበት ምንም የማታደርገው ጊዜ ni fi gartee waa takkallee hin dalee nyaattee duutee qaraatuma dheeyxa waa takkan gootu deemteetuma warruma kubbaa wajjin teessee ha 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 jedhu warruma filima laalu wajjin ha ha odoo yeroo qabdu raawwatiinsa kana odoo qabdu akkamitti dagame filimni akkami si daga ጊዜን ለማሳለፍ ነው የምትለው። ጊዜን ለማሳለፍ እኮ ነው የምትይው። Filima kana wani ilaaluuf gizee dabarsuufi bar. Hanga guyyaan gahuufi jetta malee akkamitti namni yeroo isaa kanatti akkamitti taphata? Raawwatiinsa faraaga Rabbiin sii kanne kana akkamitti ilmi ittiin baranne? Akkamitti Qur'aana ittiin qaraane? Akkamitti Islaama ittiin tajaajille yaa akhi? Akkamiin namni bilaashitti waan hin taane dabarsa? Rabbi irraa nu haa dhiisu wallaahi. Rawaahu al-Bukhaari Bukhaariitu odeesse. ثالث خسدفا عن ابن عباس رضي الله عنهما قال نجي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نعمتان كانني لما مغبوب دقمود فيهما كانني لما تنقيستي كثير هدو من الناس نمراته هدو دقمود جير كما ربي صلى الله عليه وسلم الصحة فيافي والفراغ روتنسا روتنسا qabaachuu kana keessatti irra hedduun namaa dagamee jira. Yaa Rabbi warra dagame irraa nu godhi yaa Allah. رواه البخاري بخاري حديثا كان أوديسي. الرابع خاف رفا أن عائشة رضي الله عنها رب دلقا غاري سرها جالته أن النبي صلى الله عليه وسلم إرقم ربي صلى الله عليه وسلم نجئ كان نته يقوم خن من الليل هل كنرى خن أبته إرقم ربي حتى تتفطر قدماه hanga miilli isaa babbaqaqutti hanga miilli isaa dhodhohutti hir'ii isaa hanga babbaqaqee dhodhohutti ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wa sallam kan dhaabbatu ta'e halkan kana. فقلت له إسانين جي عائشة رضي الله عنها فقلت نين جئين له إرجما ربي صلى الله عليه وسلم لما تصنع هذا يا رسول الله صلى الله عليه وسلم مالي في حالة خنا كانت دليد جتين عائشة رضي الله عنها وقد غفر الله لك حال ربي دليتي هندسي أرارمي جرون ما تقدم من ذنبك وان دبرسيت دليتي ترى وحال ربي سيف أرارمي جرون أكمت حالة خنا كمت دليدا جتين وما تأخر أما اللي وان بودا آنسيتي هنداه تبوداتي في تفول درا هنده ربي سبحانه وتعالى دليتي هنده سيف أرارمي جرا مالف أكنا دليدا هنغمي لخي ببك أكي روهو مالف دابت جتين عائشة رضي الله عنها قال نجين نرقم ربي صلى الله عليه وسلم أفلا أحب سإن إن جالت أن أكون أنتهون عبدا قبرتشا شكورا ربي في قلت قلتو أن سهن جالت هجين رقم ربي صلى الله عليه وسلم خانا مالف بدا عبادة ججباتي ربي اتدهاتشو داف جج أتيسيوني في ججباتي ربي نفتسي به سيجو متفق عليه بخاري في مسلميته الرد وليقل حديث أنا هذا لفظ البخاري قل لفظين كبخاريتي مسلم مو أكاتا برتي في ديج ونحوه فكاتا ونحوه أما اللي فكاتا إساتي في الصحيحين صحيح لمن خيستي من رواية المغيرة ابن شعبة خيستي فكاتا كناتيتو حديثة صحيحين خيستي جراجي. Riwaaya Mughiirarraa. Gartee kun Aisharraa radiyallahu anhaa odeeffameemi. Ammallee fakkaatuma akkanaa fakkaatuma hadiisa kanaa ka Mughiirarraa odeeffameetu jira jechuudha. Alkhaamisu shanaffaan anna Aishata Aishaan ni jette annahaa qaalat ni jette Aisharraa odeeffamee Rabbiin dalagaa gaarii sirraa haa jaalatu. Annahaa qaalat ni jette kaana Rasuulullaahi sallallahu alayhi wasallam ergamaan Rabbii ni tahe idhaa dakhala hoggaanifi seene al-ashru kudhanan boodaa hoggaanifi seene ashrul awaakhir hoggaanifi seene ahya al-layla halkan kana ni jiraachisa ibaadaadhaan wa ayqada ni dammeysa ahlahu warreen isaatillee ni dammeysa kai shurbaa naa kannin ja'uun kai qoonqoo na kannin ja'uun ibaadarratti isaan jajjabeeysa. Wajadda ammallee ni jabaate ergamaan Rabbii sallallahu aleyhi wasallam ni jajjabaata kudhanan kana keeysatti. Washadda ni jabeeffata ammallee mi'izara marxoo isaa jabeeffata. Wajadda kan jajjabaatu ta'e washadda kan jabeeffatu ta'e al-mi'izara marxoo isaa kan jabeeffatu ta'e ergamaan Rabbii sallallahu aleyhi wasallam. Muttafaqun aleyhi Bukhaarii fi Muslimiitu irra walii gale. Wal muraadu wanni itti fedhame al-ashru al-awaakhiru kudhanan karraa boodaa min shahri Ramadaan baatii Ramadaana irraa kan ta'e. Akkana jechuudha wanni itti fedhamee jechuudha. Wal mi'izaru wal mi'izara jechuun mi'izara jechuun al-izaaru marxoodha. Wahuwa isiin kinaayatun cinaa qabee jechuudha. An i'tazala an-nisaa beerran isaatirraa fagaaturraa agartee marxoo isaa jabeeffate jechuun beerran isaatirraa ni fagaataa jechuudha. Waqiila ammallee ja'ame al-muraadu wanni itti fedhame ammas tashmiiruhu marxifachuu isaati lil ibaadati ibaadaadhaaf marxifachuu isaati kanallee ja'ame warra ahlul lugaa biratti warra nahwii biratti jechuudha. Yuqaalu ammallee ja'ame shadattu nin jabeeffadhe lihaadha al-amr amrii kanaaf jabeeffadhe mi'izarii marxootiyya amrii tanaaf jabeeffadhe akkana ja'ama araba keessatti jechuudha. Akkana jechuun waa hundaa'u dhiisee amrii san irratti jabeeffadhe jechuudha. Bakka amruma san qabeeffadhe jechuudha. Ay tashammartu marxifadhe wa tafarraqtu ammallee raawwadhe lahu isaaf amrii saniif raawwadhe waa hunda dhiisee isuma qofa qabadhe jechuudha. السادس خن جهفا عن أبي هريرة رضي الله عنه أبا هريرة وديفمي ربي انت لقى غاري سرها جالته قال نجي عجيب عجيب خانتو حديث خانتو خان الردرن خانتو خان درن الله أكبر نمي آوى عجيب جدا بل والله يو سلافات تدليني درمي آوان سنين جابر كرو قفامت. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم مرقم ربي صلى الله عليه وسلم نجي المؤمن القوي مؤمن جبات خير الرجال وأحب إلى الله كر ربي برتي سكان جالة ما جلال من المؤمن الضعيف مؤمن لا فر مؤمنة جبات الرجال أماس ربي برتي جالة أين مؤمن لا فر إسالة لكن مؤمنة خان الكن أبتا صومنا سنين خمسة صومنا سنة الدمية فتا عبادة خيري تكو تكليتاتو هنتفتو بران قد خان إمو بودان قولا بورون قولا بودان صلاة بورون صومنا دم جود لا فادا خميت ربي برا جبادا المؤمن القوي مؤمن جبات ربي برا تجالا الله أكبر ربي أنا في سنين مؤمن جبا ربي نها قد وهن تخيست الله نفتو هنججو خان هفنا الدمية مؤمنة لا فانسو وفي كل خير شوف إساني خيستي خيري تجرى جير كما ربي صلى الله عليه وسلم إسان لمن خنافس خير ما تجرى ونس خيري نجراكتا قانس خيري نجراكتا لكن خان ترجبا دا جد شوف إساني خيستي أماس خيري تجرى جير كما ربي احرص بولو لجيلا على ما ينفعك وان سفيد الرد بولو. Subhaanallah takka yoo jette si fayyaddi. Bololi. Dikriin ati gootu tun faayidaa sii qabdi boru. Bololi. Dalagaa keessatti sadaqaa kannatta. Guyyaa aakhiraa gaaddisa arshii jala si keessi. Sanirrattis bololi. Qaraatii qaraatee hawaasa kee fayyaduun, doktora taatee ummata islaamaa khaddamuun, faamilii kee khaddamuun faayidaa sii qaba. Bololi waan si fayyadu irratti jaa ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Wasta'in billah. Rabbi irratti gargaarsifadhu. Iza sta'anta fasta'in billah. Wasta'in billahi, Rabbi irratti gargaarsifadhu waan dalaydu hunda keessatti. Walaa ta'jaz, ammoo hin dadhabin. Rabbi irra gargaarsifadhu, hin dadhabin. ተስፋ አትቁረጥ። በአላህ ላይ ተመካ። ረቢ gargaarsifadhu። አላህ ይበቃሃል። እንዳትተኝ war boru siif taa'u iftaanii fi kaayatiin hay carraaqadhu, boru fudhadhu, akkana nun jaa ergamaan Rabbii, hin dadhabin. وإن أصابك شيء, yoo wanni takka si tuqe, ilmi namaa yaa Rabbiin balaan adda addaa sitti ni dhufti, takka waan saniis dhabuu dandeessa, balaan sitti xuyxe, bakka wannummaan takka yoo si xuyxe, وإن أصابك شيء, yoo wanni takka si tuqe, فلا تقل, hin je'in, لو أني فعلت, odooniin dalage, كذا وكذا, akkanaa fi akkana odooniin dalage, odoo لو أني, odoo ani, فعلت, dalage, كذا وكذا, akkanaa fi akkana odoo silaa dalage, كان, silaa tahemi, كذا وكذا, akkanaa fi akkana silaa tahemi. Ah, aboon duraa baatee bara silaahin akkana godhee bara, akkanaa fi akkana silaa godhe. Ah, wayi callaan sun wayina dabarti, aboo kiyyaan sun wayina dabarta, ah hin je'in. Rabbi irra gargaarsifatte, hin dadhabne, bololte waan khayrii Rabbiin sii kennee san irratti. Yoo wanni takka si tuqe immoo, فلا تقل لو أني فعلت, odooniin dalage, كذا وكذا, kafi kanaan odoo dalage, لكان, silaa tahemi, كذا وكذا, kanaa fi akkana tahemiti hin je'in. ولكن jei, yoo wanni san si tuqe agarte, قل jei, ولكن ammoo قل jei, قدر الله, rabbumaatu murteesse waan kana, baqa rabbumaatu naan feene, وما شاء فعل, waan Rabbiin fadhuutu dalagame, akkana jei. Rabbiin murteesse, waan Rabbiin fadhuutu dalagame. فإن لو, odoo jechuun, تفتح, ni banti, عمل الشيطان, dalagaa shayxaanaa banti. Shayxaanni waan biraa si hasaaseeti waan biraa agartee badii si daleeysisaa jechuudha. Odoo tana dhiisaa ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam. رواه مسلم, hadiisa kana Muslimiitu odeessee jechuudha. السابع, torbaffaan ka آخرة إن شاء الله asirratti dhaabna. عنه, ammallee Abaa Hureerraa odeeffamee, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, ergamaan Rabbii ni jee, حجبت النار, ibiddi jahannam marfamtee jirti, بالشهوات, fedhii lubbuu namaatiin marfamtee jirti. الله أكبر والعياذ بالله. Lubbuun fedhinnaan isii maali? Zinaa dalaguudha, farshoo dhuguudha, haram dalaguudha, hatuudha, musinnaa nyaachuudha, sullee ribaa nyaachuudha, waanuma lubbuun feetu, haramuma feeteemi lubbuun. حجبت النار, ibiddi jahannam marfamtee jirti, بالشهوات, fedhii lubbuu namaatiin marfamtee jirti والعياذ بالله. وحجبت الجنة, jannanninis marfamtee jirti, بالمكاره, waan lubbuun jibbituun marfamtee jirti. Lubbuun gaa halkan leelii salaachuu ni jibbiti. Salaata subxii halkan kana guutuu chat godhaa bultee subii kaatee salaatu ni jibbitii bar, chat immoo hin jibbitu bar. الله أكبر. Soommana soommanuu ni jibbiti. Sunnaa halkan dhaabbachuu ni jibbiti. Qabbana keessa udu'achuu ni jibbiti. Waan lubbuun jibbituuni jannanni marfame. Yaa Rabbi, warra waan lubbuu isaa dirqee, warra akkasitti dalagee siif jecha warra jannata seenu Rabbiin, yaa Rabbi, nu godhe. متفق عليه, Bukhaarii fi Muslimiitu hadiisa kana odeesse. وفي رواية لمسلم, oduu Muslim keessatti ni jirti ammallee, حفت, bikka jettu san حفت, حفت jira, بدل حجبت, بدل bakka حجبت jettu san حفت النار, akkana jetti riwaaya Muslim keessatti. وهو, isiin, بمعناه, معنaa isiiti, ilaala, معنaa حجبت iiti. Ay baynahu jidduu isaatii fi wa baynahaa jidduu isii haadaa jidduu isii tanaa alhijaabu girdootu jira jechuudha. Fa'idaa facalahu hoggaanii fi san dalage dakhalahaa ni seenaa jedhe. Rabbi irraa nu haa tiisu ibidda jahannam sanirraa. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا حي يا قيوم اللهم اهدنا هداك وجعلنا ممن يسارع في رداك ولا تجعل من خالف أمرك وعساك ولا تولينا وليا سواك يا رب العالمين اللهم اجعل خير عمرنا آخرة وخير عملنا خواتمه وخير أيامنا يوم نلقاك فيه يا رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Warri Riyaadaa isiniif gaagaa hin ga'u? Hin ga'u? Salahaddiin. Oh, Ustaz. Hin ga'u?